dan jalqaba marraan kaasee baradha. Zimuma jedhee jechuudha. Asirratti illee dhufee keenyallee numan baradhaa. Islaamummaa kana jalallee dhufee numan ustaazota jalallee numan baradhaa. Deemee rakkoo yaani islaamummaa kana gaafii wanni natti hin ta'iniifi hin dhalatu hin dhalchuu bakka jedhan kanatti amma suuraa hedduu nan dubbisaa. Yeroon islaamummaan kun gaafii natti ta'a jedhe ofumaaf deebii naaf kenna. Of biran qaba waan ta'eef ol biran qaba. Amma kiristaana keessa yoo naqe waaqayyoo bakka sadiitti hafuurri qulqulluunis waaqa sadan waaqa tokko hojjenna akkamitti jennaa waaqni kun akkamitti sadi ta'e tokkos ta'e kan jedhutu gaafii natti ta'a. Gara keessa noo naqe moo rabbi tokkochaa yoo jedhan deebii naa ta'a. Saniif islaamummaan kun baay'ee gaafii natti hin ta'u ana gizee hedduu yaanii akkanumaayyuu gaafadhe akkanumaan faa rabbashuu yoo nan barbaade gizee tokko bakka namaan taphachuu yoo barbaade malee baay'inaan gaafii natti hin ta'an. Wanti inni irra cimaanii waggaa 2 kana keessatti sabri maanna eegsise islaamummaa kanallee wanti shaadaa kanas lubbuun koo odoo baate amma odoo asittis baate odoo achittis baate namni nafaan hin ba'u. Namni haati koollee abbaan koollee maatiin koollee nafaan hin du'an anumatu du'a. Anumatu gara azaaba jedhanis yookiin gara jannata sana lubbuun koo deemti malee maatiin hin deemu. Garuu akka tasaa oonan biyya gale maatii kootirraan adda ba'an maatiin koo ija keessa arginu hin barbaannu. Atis akkuma intala kaanii yoo islaamummaa kana qabatte naannoo kan katamaa nu keessa jirrutti ati katamaa san keessa hin jiraattu jedhan. Kanuma kanaaf iddoon hojii kunillee immoo iddoo kiristaana biran hojjedhaani. Isaan sunillee amma fakkeenya namittiin ani bira hojjedhu miidiyaalee adda addaa kana ni hordoftii ni argi. Guruppii waldaalee ani irra jiru hundaa hin beekti. Islaama ishiin akka wayiitti bakka yaan dhaga'uuf feetu nama islaamallee arguullee ishiinillee feetu. Namitti himte ammatunillee. Yoo nan islaamummaa qabadhe fakkeenya salaata na barbaachisaa, soomatu na barbaachisaa, uffatni ulaagaalee nan uffadhu akka islaamatti na barbaachisaa. Gizee sana namittiin tun ulaagaalee kana mana kana keessatti akka jiraadhe akkasitti islaamummaarra jiraadhu nan gootu. Yoon biyya gale maatiin koo akkas nan godhanii. Kan hin jedhu bakka gaafii yeroo dheeraa natti ta'eetuman sabriidha yaan ta'a. Maashaallah amma dandee furmaata lamaan kanaa siif haa kaa'ume. Amma dandee furmaata lamaan kanaa siif haa kaa'u. Tokkoffaan kan maatii kee salphaadha. Maaliif jennaan biyya jarri jiraatan keessa hin jiraatu hin jiru danda'a. Maaliif jennaan kiristaanummaan beekamu taanaan keessumaayyuu warra xabbaqan taanaan inni qaanfatu itti qaana'uuf jecha maaliif bilimchaan akkas taate mucaan akkas taate akka namni itti tokkomu barbaadu kun itti sokkeedha. Bakka biyya barbaadde keessa deemtee jiraachuu dandeessaati. Maaliif jennaan kun ammas hin jedhu nama hojjetaa jiru waan taateef jechuudha. Bultiin immoo isaa akka si kaa'u yoo hin beektu ati intala dubaraati bakka kam akka keessa teessu hin beekamu biyya kam keessa akka si ga'u hin beekamu sana wajjin immoo karaa abbaa koo firaa waan ta'e waan jette jira akkasis gochuu hin dandeessa jara biras taa'uu hin dandeessa anuma kamiinuu sun waan mijeeffachuu dandeessu waan guddaan ittiin fakkaatu jarri nutti dhufuun illee jedhanii hin jedhu malee abbaan kee bakka ati jirtutti illee dhufanii nama si ilaaluu danda'u bakka ati jirtutti warra si gargaaruu danda'u atiif abbaa kee hamma feete maan ta'in intala isaanii dubaraa miti ilma dhiiraa gadi baasanii gatanii garaarraan kutatanii. Banagaraachin lai abbaan kun makana anaan alatti nagatuun sana reebuun isaa itti fakkaatee amantaan sun dhugaa itti fakkaatee anaan na deebisuu naa ooguu isaati malee warri ammas hin jedhanis meebi si ooguu barbaadaniitu malee garuu abbaan koo mucaan koo maalirra jira jechuu oduu otoo namaa jiraate namni dura naa rifatu abbaa koo dura hin jiru ture. Maaliif abbuma koo naa rifatu sanatu naa rifata maaliif jennaani mucaa makootu badaa jira jedhee waan yaaduuf qofa lammaffaa maqaa isaatiif sodaachuu jecha wanna si jedhe malee siinis gurra si biraan dhabani achitti si gaafachuun dhiisani bakka ati jirtutti digalee si gaafachuun dhiisani maaliif jennaan intala isaaniiti kanaafuu biyya ati jarri jiran keessa deemuu dhiisuun immoo meebi maqaa isaaniitiif qaanfatanii ta'uun hin mala ati immoo islaamummaa kee filatte haadha kee abbaa keetiif immoo kabaja kennite zorroo jettee jiraattes kun waan wanna jedhu tokkodhaa miti unkaanaadhaaf abbaa hunduraa zorroo jechuu mititi biyya keessaa mootummaan bahee siin jedhe bar muslimni dhiisee baha. Islaamummaa isaan caalsatu waan ta'eef biyya beekne keessa deeme hijiraa waan jedhamu jira godaansa godaanee jiraataa jechuudha inni tokko kana. Inni lammaffaa biyya keessa jirtu immoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa jalqaba islaamummaa dhufan islaamu laa ilaaha illallah barsiisaa ture waggaa 13. Ammallee
gaafa namoonni daarul alqam jedhamu keessatti mana wayii keessatti namoota islaamummaa dhufe galchanii waamanii ka islaamatti dhufus daawaa gorsa gaafa gochaa turan dhokatanii turani. Dhokatanii salaataadhaa turani. Dhoksaadhaan muu dirqama ifa baasu salaati. Yoollee dhaabbatee akka salaatu dhabde qalbii keetiin salaatuu dandeessa. Dhugaadhaan islaamummaa. Maal jechuu barbaadeen dursa dhugaadhaan ka gabbaramu rabbi tokkicha malee hin jiru kan jedhu arrabaa fi qalbii keetiin dhugoomsitee jennaan inni kaan ammati gaafa dandeessutti rabbiin nama dirqisiisu. Maaliif laa yukallifu Allahu nafsan illaa wusaa. Rabbiin lubbuu keetii olitti sin dirqisiisu waan taateef yoo dhokatteedha salaatuu dandeesse dhokattee salaatuu dandeessa. Yoo dhokattee salaaluun dhaabbattee salaatuu dandeenye teessee salaatuu dandeessa. Yoo teessee salaatuu dandeenye callittee qalbiidhaan salaatuu dandeessa. Si galee akkasii ta'u tolfatteeti gochuu dandeessa. Waan sanarraa olii hunda sitti cime immoo rabbiin ati keessa keetiin amantee jennaan rabbiin rakkina keessiif beeka jechuudha.